bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kanaaf gallisuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugoma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Sagantaan tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kamisa caamsaa bultii 20 bara 2021 eegale. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamu ashama kan nagaa san fuudhee fi murtiin keessan aga xuphaatti nu faana haa ta'uuf kan isan hawwatu ana xiiqii dhugaa isaatii dhiyaadha. Lukkisi gaddaa awwaala feesawaadee warra aaraa irraa gadi dhufetti kenne warruma awli gadi dhufturi yaanu lukkisatti gubisee kaasee rasaasa lamaan ta'ee gaddeebi'ee warroota namni daraateen haalonni abaatee waan kanii kaardi fudhachuun dirqamaadha. Mana tokkotti qarshii 500 ramadamee namni kun kaffalaa jira jechuudha. Warreen immoo mana daldalaa seekeetii xiqqaa waan garaagaraa qaban immoo jechuudha birrii 1,000 fi ol kaffalaa jiru. Mootummaan karaa gama tokko yoo ilaalle saamicharra jira jechuudha. Rakkoo guddaatu jira amma rakkoo cimatu uummatarra gahee jira. Yeroo ammaa kana uummanni gandarraa baqatee bosonatti galee jira. Warra danda'een baqanne jaarsaa fi maraataa wayii warra akkasii ajjeesaa jiraniif jetta miqaalee daa'ima waggaa 5 Sagaleen olitti ol jala san dhageessifne kunniin ajjeechaalee suukanneessoo lixa Oromiyaa ona boojii birmajii ganda booree keessatti dargaggoo Oromoo ol adeemaa gammachuu malaakuu irratti raawwatee fi kibba Oromiyaa godina Booranaa Oromiyaa keessatti Oromticha galgaloo waaqoo galgaloo jedhamu irratti uummata mootummaa kuneeffataa Empire Itoophiyaa raawwate qoratuu fi lixa Oromiyaa ona boojii birmajii fi kibba Oromiyaa godina Booranaa Oromiyaatti bilbilee odeessa guutuu Oromoota lamarraa arganne keessaa dubbii ijoo seensaa fudhannee isan dhageessifnee fi gara kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo ona Kamisee ganda masarataa iddoo addaa ganda Goodaa jedhamuu fi gandeen honoota Konyaa Walloo garaagaraa biroo keessattis lolli jabaatee ummata liyyuu ayilii Amaaraaf raayyaa ittisa kuneeffataa Empire Itoophiyaan Oromoota Walloo irratti adeemaa jiraatu irratti odeessa arganne keessaa dubbii bicoo seensaa fudhannee san dhageessifneedha. Guutuun odeessaa fi yaada Oromoota kanneen irraa arganne sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Ammas marroo lammeessituuf turtiin keessan nu faana haa ta'uu fi isan hawwataa odeeffannoo qabatamoo fi wayitawaa argachuuf ammoo fuula feesbuukii keenya Independent Oromiyaadhaa follow like share gochuun hiriyoota keessaniin gaa akkasumas karaa marsariitii keenya independentoromiyaa.org nu argachuu dandeessu. Dabalataanis karaa YouTube keenya Independent Oromiyaadhaa follow nu gochuudhaan odeeffannoo qabatamaa fi wayitawaa argadhaa isiniin jecha sagantaa keenya irraa odeessa Oromticha kibba Oromiyaa godina Booranaa Honamiyoo irraa dhimma ajjeechaa suukanneessaa galgaloo waaqoo galgaloo irratti humnoota mootummaa kunneen Abiyyiin raawwate irratti odeessa bilbilaan arganne isiniif dhiyeessuu saganticha saaqanna. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Oromticha kibba Oromiyaa Konyaa Booranaadhaa. Dhiyeenya kana akkuma lixa Oromiyaa Konyaa Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidolloo keessatti dargaggoo Oromoodhaa ol adeemaa ganna 20 leenguun Amaanuel jedhamu haadha abbaa maatii fira ollaa baasanii isalleen baasanii daandii irratti rasaasaan reebanii ajjeesanii godina Booranaa Honamiyoo keessatti illee gochaa ol fakkaataatu dargaggoo tokko irratti raawwatee dhagaa kan odeeffamu caamsaa bultii 17 jalqabee mee ajjeechaan kun eenyuun raawwate dargaggoon Oromoo ajjeefame kun eenyu jedhama haaluma waliigalaa hawaasni Oromoo gamasii keessa jirus nu ibsita jalqaba irratti ajjeechaan kun eenyuun raawwate san raawwate asiin marii keenya aanfanna. Yoo afandu dargaggoo maqaan galgaloo waaqoo jedhama galgaloo waaqoo galgaloo
Tole. Dargaggicha ganna jiddan torbaam jiddan saddeetan min daras ijoollee. Hayyee. Guddaa sanatti namni lamdee nam kaan awwaala beekni yaa'ee inni awwaal nama deeme achuma keessatti ammoo bittiisi gandaa awwaala keessa waamee warra aaraa irra gadi dhufetti kennee. Tole. Bittiisaan maqaan biyya lafee jira. Bittiis gandi gumbisaa. Amma kun godina Booranaadha. Aanaa miyoo magaalaa yookaan ganda kami? Aanaa miyoo gandi gumbisaa. Tole. Waamee warra aanaa irra gadi dhufetti kennee warri gaafii gaafatu. Seedii nama irratti deebisee armaan dura gaafii akka malee deemu yoo nama tokko haaloo seeliin baafnaa waan jedhu. Hayyee eenyu kan akkana jedhu duuba? Warra aanaa irra gadi dhufee aga bittiis gandaa aga qoreeraa magadaa jiranii gaarota waliin jiranii murteen ammaan dura biyya deebifamte jechaan ammoo ta'uun isii gurbaa irratti agarra. Warri kun gaammarru waan kana murteessu aloo nama du'elleen ajjeefne dhiigaan baafanna jedhee kan seeliin murteessu kuni warruma mootummaa Koloneel Abiyyi waliin dalagu silaa. Warruma awli gadi dhufuri yaani bulchiisatti gubbisee kaasee wanti rasaasa lamaan ta'ee gaddeebi'ee warroota namni raraateen haalonni abaatee waan. Namum nagaa nama awwaaluu deeme bakka boo'ichaa bakka du'aati bakka awwaalchaa yaame ajjeeseetu aloon yabaate ittiin dhaadata. Ammuma armatti aloon yabaate jedhee gurbaa sun awwaala qabee awwaala nama kaanii gubbaa buusee bira yaa'e namichi firfakkaatadoo nyaaphaa boortaa waan jirtiifiti yookaan uleen jaanjessee biyyaa hanga arraatti caqasu nam fiixaa hafaa gogattee boo uleen qaanii jiranii waan jedhan. Nama fiixaa isaa ta'e kanuma bakka awwaalchaa bakka boo'ichaa sanuu hin dhaqin ganduma keessaa iyyuu qabanii dhaanaa jiran. Dhaanaa jiran warroota dhaanaa galee jiran kan afeet kan akka milishaa gandaa kan akka poolisii bitaa qaba. Hayyee. Rakkoo jirtan aananii namni biroo waliin wal qabate namni seesabii uummanni dhibbaaf soddoma buqqa'ee keenyatti harca'ee tokkoon danqara keechi isa agisaabii ammaatti bakka fe'umsaa hin argan. Amma fiixaan galgaloo ilma Oromoo ajjeefamee dargaggeessa ganna 27dha kan dhaanamee kan buruqee kan hidhamee kan afeeyyuu lubbuu baafatuuf namni dhibbaa ol baqatee gara keenyaa jirattu. Tokko argee bakka teessuma hangi sa'aatii kanaatti hin argan. Tarii nageenya isaaniif yoo yaaddoon ta'u ta'e namoota dhaanaman ammallee kan hidhamanii jiran kan maqaan beektan yoo qabaatan silaasumaan Oromoo dhageessiftanii. Allee maqaa isaanii addaan waan hin beekneef ammoo yoo ani fagootti duraan caqasu saana dargaggoo waan jedhan osoo jaarsan jaartiin taatama dargaggicha haalli kun irratti deemu jiru. Jaaroliidhaaf daa'imman dhiisaniitu dargaggeessa nama deemuu danda'u nama dalaguu danda'u yoo lolallee taatu nama loluu danda'u nama akkasitti xiyyeeffatanii warra obbaasaa jiran. Akkanaan jiru gubbaanan biyyaaf adii jira aganuma lolli jira dhiiran geeffamuu hawwichiisu ammoo beekamu. Warrooti jeesee warra aga dhufu usuma beeku yaanu jeesee jechuusuma yaanu akkanaan adii bolla gala gubbaa maqaan. Jalqaba namoonni lamaan ajjeefamanii galgaloonilleen awwaalcha dhaqee bakka awwaalchaa sanitti ajjeefame eenyu jedhamu isaaniin eenyutu ajjeese akkuma shanee ajjeefne jedhan kaan namuma Oromoo warri kun ajjeesaniitu Oromoon awwaalchaa ba'ee duuba. Jalqabni isaanii maqaa warra maqaan kan jedhan isaanii jaarsa maqaa isaa hin beeku ammoo warri shaneetti jeesee murtee warra sunuma namni deemi ala dhufe nama jeesuu hin danda'u nama gula deema nama shakki qabu namni nama jeesar maseesa jira gubbaa fuudhee haala kanaanii labsa isa gabaas. Guddoo nama gaddisiisa gaa kun amma akkuma jalqaba kaase godina Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidolloo keessattis qeerroo Oromoo Amaanuel jedhamu irratti raawwatee ammalleen bakka ilmisii kufee du'ee ciisutti haatilleen reeffa rabboossee haadhalleen akka malee dhaananii isiinilleen amma hospitaala seentee jirti. Egaa amma kan Booranatti taajirulleen akkanumaa ammoo yoo odeeffannu warri kun yoo Oromoo akkasitti obbaafne Oromoon jiilee qabsoorraallee dhaabataa. Mootummaan kun mootummaa kiyya jedhee dirqamaan jala bula jedhanii kana tolchu jedhanii gama biraan yeroon dargaggoota odeeffadhu kun qabsoonni jabeessa malee qabsoorraa nu laaffiftuu jedhu dargaggoonni gochaan akkasii kun Oromoo waan qabsoorraa deebisu sini fakkaataa gama keessaniin. Hayyee yoon fakkaanne silaa Oromoon attamitti wal dhageessee waliin kaatee du'a kanalleen ofirraa hambisuu qabdii qabsoo ishee itti fuftee bilisummaa ishee gonfachuu qabdii irratti silaa osoo Oromoof dhaamtanii. Ammoo ni kan irreen isi tamnam salam garafattana namni kamsilaa
harka qabuutu nama irra jira amma namni xiqqaa yookaan qeerroo wanni rakkoon jirtu waqti gabbaan sun warri fi amsunu asduwa jahaan nam qawweedhaan seeraan suma sun jiraani. Dhugaa. Dhugaa ganuma ajaa ganuma mubaaleen kana ati malee jahaan jira. Jahaan dubbiki hojjeta keenya keessa hojjeta sababii amma yaamanii fuudhanii kun keenya keessa abbaa jira maguma kanaanamma seeniin turatti seetu warri akka durbaan ammoo deemaa malee kuma wanni akkasii kan haa inni kee jiruun hin jirtu. Namuma nagaa namuma mootora lagatee maatii ofii sooratu bulfatu ati shaneedhumaan shaneen hidhata qabdaan egaa akkasitti ajjeesanitti isinirraatii hubadha. Silaa dargaggeessi Oromoo kun bakki dhaloota isaa achuma Onamiyoo keessaa. Onamiyoo keessaa achumatti dhalatee ammoo ijiin isaa guddinaan hanga fuudhee waggaa tokko jira. Eegee fuudhee jala karaa gabbee bibbikii bitatee bibbikii hojjeta dhalooti isaa haasima achum jirti. Silaa ilmee dhalee. Daa'ima tokko kana ammatti kana iddoon isaa ji'a ja'a yookaan torba dubartii. Dhimma ajjeechaa suukanneessaa kibba Oromiyaa godina Booranaa Onamiyoo keessatti Oromticha Galgaloo Waaqoo Galgaloo jedhamu irratti loltoota koloneel Abiyyi raawwate qoratuuf gamasitti bilbilee odeessi guutuun arganne kana gammaatti san dhageessifne kana fakkaata akkuma yaadatamu torbeelee dhuma darbe kana keessa lixa Oromiyaa godina Qellam Wallaggaa Masayyoo magaalaa Dambidolloo keessatti qeerroon Oromoo Ola Deemaan Amaanuel jedhamu bakka maatiinsaa fi ollaan akkasumas hawaasni naannoo jiranitti dirreetti baafamee rasaasaan reebamee ajjeefamuun ni yaadatama. Ammas bifa wal fakkaatuun kibba Oromiyaa godina Booranaa keessatti Oromtichi Galgaloo Waaqoo Galgaloo jedhamu bakka maatii gosaa hawaasni naannoodhaa jiranitti rasaasaan reebamee kan ajjeefamedha. Kanatti immoo aansuudhaan gochaadhuma suukanneessaa wal fakkaataa lixa Oromiyaa godina Wallagga lixaa Hona Boojjii Bimmajii keessatti tibba kana raawwate qoratuuf gamasitti bilbilee waan odeeffannetu isiniif dhiyaata. Innis loltoonni mootummaa kunneen Abiyyii fi humnoonni mootummaa naannoo Amaaraadhaa kan kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessa socho'aa jiran takkaa Liyyuu Haayiliin Amaaraa dargaggoo Oromoo Ola Deemaa Gammachuu Malkaamuu jedhamu Hona Boojjii Bimmajii keessatti ajjeesuudhaan erga gammachuun awwaalamee booda reeffas awwaalchaa baasuudhaan reeffa lafarraa harkisuu haadha reeffarra ciibsuuf reeffa harkisiisuuf gochaalee suukanneessuu akka Hona Boojjii Bimmajii keessatti raawwate irratti odeessa qabatamaa gamasitti bilbilee arganne isiniif dhiyeessina. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Godina Wallaggaa lixaadhaa Hona Boojjii Bimmajii ganda Booree jedhamu keessatti caamsaa bultii 16 bara 2021 dargaggoo Oromoo Ola Deemaa nagaadhuma qabaniitu bifa suukanneessaa ta'een ajjeesanii reeffa awwaalamu immoo awwaalchaa baasanii haadha dirqisiisuu reeffa lafarra harkisiisan kan jedhutu jira. Maqaan dargaggeessa Oromoo ajjeefame jedhamu kun Gammachuu Malaakuu jedhama. Isa kana quba qabda laataa kana qofas osoo hin taane ajjeechaan akkasii kun mul'ataattis dhokataattis deddeebi'ee akka deemaa jirudha. Godina Wallagga lixaa Hona Boojjii Bimmajii keessatti naannoo Biilaatti kanan sirraa odeeffachuuf jedhe. Maal quba qabda dhimma ajjeechaa Gammachuu Malaakuu irratti raawwate? Ayyaana anillee kana sirnaan quba qaba. Gammachuu Malaakuu ajjeefamuu isaa hidhattoonni waraana mootummaa miliki dhimma aburiin kan durfamanii guyyaa gaafa qidaamee darbee aanaa Boojjii Bimmajii ganda Booree jedhamutti bobba'uudhaan qeerroo kana fuuldura isaa arganii itti dhukaasuudhaan ergi ajjeesanii booddee du'aasaa uummanni fuudhee awwaalee ergi awwaalamee jedhee booddee halkan tokko jiranii dhufanii mana waldama kana agaloo saadiqaa jedhamu bukkeedha. Reeffa isaa baasanii jechuudha. Funyoo miila isaatti hidhanii haadha isaatiin gosa lafarra jedhanii bira keessii jedhanii bira keessanii suura kaasanii namoota mucaasan awwaalan illee gara mana hidhaatti geessanii jechuudha. Yeroo gocha kana raawwatanii reeffa baasaniitu isa booda hawaasa naannoof maatii isaallee walitti yaamanii. Otoo reeffa baasee dura uummata naannoo sanaa walitti yaasanii. Tole. Ergi uummata naannoo sanaa walitti yaasanii jedhanii booddee immoo gara mana wajjaa sanaatti geessuudhaan reeffa sana akka inni godhame. Tole. Reeffa sana booddee immoo fuudhanii kiraanii achii booddee haaraanii qotti jedhanii gosa lafarra jiranii. Tole. Reeffa miti argii isaatiin keessaa baasanii kafana irraa bitanii ergii lafarra godhatanii jedhanii booddee bira keessanii bira keessanii suura biratti kaasanii nyaanni itti jedhanii birtiidhaan reebanii sirbiisanii jechuudha. Hayyee.
warra mucaasana awwaalillee hundi isaanii qabanii deemanii amma mana hidhaa buufata aanaa boodii Majjii magaalaa Biddaa keessa jiru jechuudha. Mucaan kun reefuudhuma dargaggeessa ola deemaadha. Hawaasa keessatti sammoo nama nagaadhas jedhama. Isaanii hidhataa waraana bilisummaa Oromoo boo qabdaa yookaan maqaa shaniitti moggaasan maleessa namuma nagaa maatii isaa haadha isaa soorratu ture jedhu mee maal quba qabdaa? Mucaan kun nama akkamii ture? Mucaan kun nama nagaa hawaasa keessa jiraatudha. Nama abbaa faadhaaf abboomee nama hojii irra jirudha. Dhaaba kamiillee hordofaan jiru kan jiraa jiru hin qabu garuu jechuudha. Dhimma uummata Oromoo qaban irraa ka'aniiti akkasitti ajjeesanii gocha baay'ee suukaneessa jedhamee diinummaa isaanii mul'ifatanii jechuudha jarreen kun. Dargaggoo Oromoo Gammachuu mana hidhaatii baasanii akkuma warra kaanii ajjeesan moo isuma karaarra deemu ajjeesan immoo bifa kamiin jalqabaa haalli ajjeechaansaa kun itti raawwate? Yaa gaafatedha jechuudha. Milishoonni mootummaa fi kanneen waraanni Habashaa naannoo Amaaraarraa gara biyya keessaa dhufee jiru kuni ganda booree jedhamu sanatti bobba'anii akkuma beekamu waraanni mootummaa yeroo dhufu uummanni kamiyyuu gadadha. Hayyee mana taa'een eeguu uummanni jechuudha deebii gadatu jecha akkuma uummataa baqachaa jira achii booddee mucaa sana dha'anii yeroo sana akka inni du'e nagarree isaan dhukaasanii garuu dhukaasni sun akka carraa ta'e mucaa sana argateera. Tole. Achii booddee mucaa sana hawaasni du'aa isaa fuudhee argee awwaalee sana booddee isaan immoo ganama isaa jechuudha sanbata guddaa nama deebi'anii naannoo inni itti awwaalame mana amantaa sana dhufeera dhufanii uummata yaasanii reeffa yaabasanii jecha baay'ee gara jabeenya dhimmaa isaanii uummata keessatti mul'ifatanii jechuudha. Egaa amma jalqaba kana ajjeechaa kana raawwatu milishootuma mootummaa PP silaa dhiiga Oromoo qabanii fi warra naannoo Amaaraa irraa dhufan akkasumas loltoota poolisoota mootummaa Koloneel Abiyyi gareedhumaan socho'aa jirantu tarkaanfii kana fudhatee ajjeeseedha. Ammoo dhumarratti kan reeffisaa akka ba'u taasise kan haala reeffarra ciibse kan lafarra harkisiise eenyu milishoota moo poolisoota humna addaa Oromiyaa jedhamoo wal makaadhamee kanalleen adda nuu baasi? Warreen kun jechuudha naannoo kanatti kan geesse milishoota mootummaati garuu immoo kan jecha bira jennaa amma kanaa godhe waraana humna addaa Amaaraa warra gara Oromiyaa keessatti bobba'ee jiru kanaadha jechuudha. Egaa gochi akkasii akkuma duraanuu dubbannee turre akka malee hammaataa jira bifa dur hin beekamne irraa bifa jijjiirratee jira akkuma waliinuu yaadamnu qeerroo Oromoodhaa Amaanu'eeliin namuma nagaa magaalaa keessatti itti dhukaasanii miila madeessanii achi booda immoo shugguxii mormatti rarraasanii an abbaa torbeetii jedhi jedhanii dirqisiisanii viidiyoo waraabaa suuraa kaasaa haadhallee reeffa irratti reebanii isaanillee nama hospitaala Dambidolloo seenanii jiru. Kan godina Wallagga Lixaa Ona Boojjii Birmajii immoo sumamma dubbataa jirrudha. Bifa wal fakkaatuun kibba Oromiyaa godina Booranaa Ona Miyoo keessattis gocha wal fakkaataatu raawwate dargaggoo Waaqoo jedhamu akkasumatti bakka awwaalchaatti nama kaasanii ajjeesanii kana hunda kan isaan godhaa jiran maaliif sitti fakkaata tarii hawaasni Oromoo kana ilaalee jiilee qabsoorraa waan dhaabbatu itti fakkaateeti isinoo kanaan jiiltanii qabsoorraa ni dhaabbattu mee kana irratti yaada kennuu qoodi. Kan cabaa jiru ofummaa mallattootaadha jechuudha. Maaliif intaarri Itoophiyaa waggaa 50 kaastee jechuudha. Amma yoo naadii dhuma ilmaan Oromoon jiraachaa jirti ammoo addatti jechuudha. Kan isheen gocha sussuukaneessaa gocha gara jabinaa kana fudhachaa jirtu sababii dhaloonni of baree kan makkii eegaleefii jechuudha. Sirni kun sirna hamaa sirna miliiti sirna uummanni Oromoo miliyoona 10 irraa miliyoona 5tti ittiin deebi'e sirna harkaaf aarni uummata keenya itti ciran eeggatiitee waan sirni kun immoo nuun ta'u jennee eeggatu morminee fi gocha gara jabinaa hamma kanaa uummata kana irratti raawwachaa jiru jechuudha. Gochi kun immoo ittuu uummata kakaasa malee waa tokko teellaa deebiin jiru maaliif diina nama nyaatu namni ofirratti ilaalu jiru mikiyyuu gaafa ajjeesan ofirratti nama cimiti kanaatiif uummanni Oromoo marti illee jechuudha. Gocha gara jabinaa akka kanaa gatanii irratti raawwatamaa jiruuf haala mana isa tokko yoo ta'e borimmoo mana isa tokko gadii ta'ee fi kallattii jiru hundaan walii dirmatee mootummaa impaayeraa bututee dhiiga ilmaan Oromootiin ammoo jiraachuu barbaadu kanaa ofirraa kukkisuu qabnaa jechuudha. Kanaatiif uummanni Oromoo kaabaa kibbaa baadiyyaa
walta'ee falmachuu qabaan jedhama. Gaarii dhagaa qabxee hedduu kaaftee ulfaadhu waan kanatti aansee kaasu ajjeechaan kanaan dura kutaalee Oromiyaa muraasa keessatti geggeeffamaa ture jechuun ko erga Koloneel Abiy muummee ministeera Ampaayera ta'ee muudame asii amma guutuudhuma Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jira. Hawaasni Oromoos ammoo akka duraanii bu'aa bahii hin qabu. Walumaan dammaqee falmees waan du'aa jirudha. Akka argaa jirrutti akkuma yaadatamu barootaa fi hawaasni Oromoo qabsoo geggeessaa ture. Sababa maaster pilaaniin bara 2014-15 keessa immoo guutuun Oromoodhaa ka'eetu warraaqsa jabaa geggeessee addatti qarreef qeerroon bilisummaa Oromoo aarsaa dhiigaa fi lubbuudhaas baasanii mootummaan EPRDF kufeetu muummee ministeera Ampaayera Itoophiyaa kun maqaa jijjiiramaatiin Koloneel Abiy aangootti dhufe. Tarii hawaasni Oromoodhaa amma waan dammaqe fakkaata bifa tokkoon mootummaan kun mootummaa Oromooti ilma abbaa gadaatu mana mootummaa seenee isa jedhan sana soba ta'uu bareera. Miseensonni waraana bilisummaa Oromoo boosii kutaalee Oromiyaa hunda wal ga'aniiru tarkaanfilee boonsos fudhataa jiru. Qabsoon Oromoo kun akkasitti yoo jabaate itti fufee tarii akkuma kanaan dura dogoggorriif irraa goree dhufuu danda'aati. Oromoon maaliif aarsaa baasaa ture? Har'as maaliif aarsaa baasaa jirtu? Galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa? Maaltu Oromoof Oromiyaaf furmaata fida? Isa kanarratti mee yaada kee nuu qoodi. Wanti Oromoof Oromiyaati furmaata fida jennee yaadnu waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa bilisomtee Oromiyaa walabaa ijaaru bukkee dhaabbachuun dirqama ta'a jechuudha. Kana malee furmaanni tokko akka hin jirre eenyu hin beekaa namni kamillee hin beekaa. Biyyi beekti waan kana akka waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa bilisomsuu biyyi beekti. Kanaaf ishee jechuudha namni kamillee lafa jiru ta'ee dirqama qabsoo bahuu qaba. Waraana bilisummaa Oromoo bukkee dhaabbachuu qaba. Sirna nama nyaataa sirna uummata Oromoo bakka irratti cabsu kanaan dura jechuudha. Oromoon lolaan cabeen beekuun siyaasaan cabaa ture. Amma immoo qabsoon kun qabsoo dhaloota qubeef hin deeggaramne jedhii ta'e sirna karaan duraarraa barannee qabsoo jabaa kana yoo gaggeessine Oromiyaa walabaanni ijaarraa jechuudha. Tole egaa ulfaadhu egaa waan kaasuu qabdu hundumaayyuu kaafteetta osoo waliin geggeessine dura egaa nu waa'eedhuma ajjeechaa suukanneessaa qeerroo gammachuu malaakuu irratti godina Wallagga Lixaa Ona Boojjii Birmajiidhaa ganda Booree keessatti raawwate irratti xiyyeeffanne malee haala waliigalaa immoo hawaasni Oromoo Ona Boojjii Birmajii keessa jiru hin dubbanne. Tarii wanti haaraan yookaan immoo waan Oromoon dhaga'uu qabu yoo jiraate dhimma Ona Boojjii Birmajii keessa waan deemaa jiru irratti kaasiitii gama koon asuma irratti xumura. Yaadanii kaasuuf yaalaa turedha. Akkuma beekamu sirni Impaayera Itoophiyaa jechuudha. Achi keessatti sirnaan lafa qabatee jira. Uummanni achi keessaa jechuudha haala filannootiin wal qabatee yeroo kana mootummaan kun filannoo gaggeessuudhaaf jecha jechuudha. Achi keessaa haalota garaagaraatu jira. Yeroo ammaa kana namni kamillee jechuudha kaardii filannoo fudhate malee gabaa dhaquu hin danda'u, mana qorichaa dhaquu hin danda'u, tajaajila hawaasummaa kamillee argachuu hin danda'u jechuudha. Darbee immoo mana tokkotti jechuudha mana tokko mana uummata nama tokkotti namni tokko gatii kaardii fudhate dhibba kaffalaa akkasumaan kanaanii jechuudha. Warreen suuqii fi mana daldalaa garaagaraa qabanii birrii kuma tokko kaffalaa jiru jechuudha gatii kaardii filannoo sanaa. Inumaayyuu mootummaa siif hin taane filadhu dhamtee kaardii sii kennameetu kaardiidhuma fudhatte sanaaf iyyuu mootummaadhaa fi birrii Itoophiyaa 500 kaffalaa jira hawaasni dirqame jettaa? Mana tokkotti qarshii 500 ramadamee namni kun kaffalaa jira jechuudha. Isaan kaardii fudhachuun dirqamaadha. Warreen immoo mana daldalaa keekii xixiqqaa waan garaagaraa qaban immoo jechuudha birrii kuma tokkoof isaa ol kaffalaa jiru. Kun immoo mootummaan karaa gama tokko yoo ilaalle qaamicha irra jira jechuudha. Uummati yeroo ammaa kana qonnatti bobba'ee jira, bokkaan roobee jira. Haa ta'uti qonna keessaa qabee jechuudha. Yoo birrii sana hin kaffalle ta'ee jireenyi qabu mana hidhaatiin jechuudhaan yaatishee gaggeessa kanaaf birrii kana kaffaluu gidduu jedhamee kan inni ittiin hidhamu. Tole. Kun aanaa Boojjii Najjii qofa osoo hin taane aanaa akka Najjoo, Qilxuqaarraa, Mandii, aanaa Laaloo Assaabii iddoo garaagaraatti kan raawwachaa jirudha jechuudha. Kan amma dhageessan kun gochaalee suukanneessoo erga torbanoota muraasa as kan kanaan dura Oromiyaa keessatti Oromoo irratti loltoota Abiy raawwataa ture ol raawwatamaa jiru qoratuu fi gara kibba Oromiyaa godina Booranaa Oromoo fi Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa Ona Boojjii Birmajiitti bilbiluudhaan wal jala isiniif dhiyeessine.
kan maasirratti san dhageessifne kan godina Wallagga Lixaa Ona Boojjii Birmajii keessatti raawwatedha. Innis dargaggoo Oromoo Gammachuu jedhamu ajjeesanii erga awwaalamee booda reeffa awwaalchaa baasanii haadharra ciibsuu achiis haadha miillatti hidhanii reeffa lafarra harkisuuf gochaalee suukanneessoo akkaadhaa kan qalbii namaa cabsan kan hawaasa Oromoo naannoo saniis akka malee mufachiise raawwachuu isaaniiti. Oromtichi Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa Ona Boojjii Birmajii irraa odeeffanne sin dhageessifne kun kan inni nutti hime. Kanatti immoo aansuudhaan gara kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo Hona Kamiseetti bilbiluun lolli Oromoota Walloo irratti humnoota biyya naannoo Amaaraaf loltoota Koloneel Abiyyiin geggeeffamaa ture. Amma immoo akkaan jabaatetti dhufee jiraatu irratti odeessa arganne isiniif dhiyeessina. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Godina Walloo keessatti lolli amma boodanaa kun kan gaafa wiixataadhaa jalqabe kibxatas roobiis itti oolee kun arras itti jira jedhama. Isuma kaleessaa kan Oromoota 4tu ajjeefame jedhama. Raayyaa ittisa Koloneel Abiyyiin haaluma isin keessa jirtan kanan sirraa odeeffadhee Oromoo dhageessisaaf si bilbile. Rakkoo guddatu jira amma rakkoo himatu uummatarra gahee jira. Yeroo ammaa kana uummanni gandarraa baqatee bosonatti galee jira. Warra danda'een baqanne jaarsaa fi maraataa wayii warra akkasii ajjeesaa jiraniif jecha misaalee daa'ima waggaa shaniitillee. Ona Axaayee keessatti natti fakkaata yoo hin dogoggorree namni qalbiin isaayyuu nagaa hin qabne kamaatiin lubbuu ofii baafatuuf baqatee deeme namni 2 ajjeefamuu ammallee maanguddoota baqachuu hin dandeenyeef daa'imman ajjeesuun isaanii dhugaa dhagaa guyyaa lamaan kana. Ammas immoo lolli kun itti fufee dhuma jira jedhamame bakka ajjeechaan kun itti raawwate godina Walloo Ona kam ganda kam akka ta'e nu kaasiitii ammas haala akkamii keessa akka jirtan nu himi. Bakkee lolli kun itti jalqabee achillee ammallee irra jiru lafa masradaa ganda goodaa jedhamtu lafa sanirratti haleellaa cimatuun deemaa jira. Humna makaraakayaa itti bobbaasanii uummata nagaa uummata qulqulluu akkasitti fiqaa jiranii jette. Amma masrataan kun Ona Axaayee keessatti kan inni argamu. Masrataan godina Kamisee jalatti argama. Onni Axaayee maddii kana beekta maddii jiille dhimmuugarra maddii jiille dhimmuugarra allata. Kun immoo gara Kamisee mabira daangamaa godinatti magaalatti asii olitti ganda masrataa jedhamtu. Masrataa sanirraa ganda goodaa jedhamtu. Naannoo kanatti ummata qulqulluu ummata nagaa irratti tarkaanfii irratti fudhataa jira beektaa uummanni kuni. Kan maanguddootaaf daa'imman obbaasanii nama qalbiin nagaa hin qabnellee ajjeesanitti dabalataan guutuutti hawaasa buqqisaa jirus jedhama. Mee kanarraa illee nu himaa ammallee hawaasuma Oromoodhaa naannoo sanii hiikkachiisuuf humna guddaatu itti bobba'ee jiras jedha odeessi gamasii argannu kanallee mee bal'ina isaa nu ibsaa. Humna dabalataa irratti fe'ee uummata kana liyyooyinillee kan liyyoo uummanni wanni ture amma itti gashanii warra kanaa wajjin walii galanii uummata kana buqqisuudhaaf karoorri akka waan lafatti ijaarramee lafaa ka'e nutti fakkaata. Yoo tana shaneen hin jiru jechaa turanii amma immoo shaneen dhuguma hin jirre uummata qulqulluu uummati naannoo kanaa godina kana jalatti argamu kan dhalatuma isaatti meeshamaa qabateetuma guddatudha malee waan meeshaan ree fudhatee bosona sheenellee kana tarkaanfii irratti fudhatanii haala adda addaa ofuma wal keessatti uumanii haala saniin ammoo uummata kana buqqisanii ganda jirurraa amma gara ganda 3-4 buqqisanii jiranii. Mee gandeen sanallee yoo maqaa beektan nu himaa. Gandi suni ganda qabballee jedhamu jira. Ganda kanarraa buqqisanii ammallee goodaa sanirraa illee buqqisanii diindiin kan jedhamu jira kanarraa illee buqqisanii ummati mukuma jira jettee halkanii guyyaan qabu baqataa jira. Miliishotuma yoo fi liyyuu haayilii naannoo Amaaraati jedhama irra jireessi raayyaan ittisa biyyaa kun ammoo yeroo Oromoon itti jabaatutti warra sanii dirmatas jedhama. Liyyuumti haayiliin Amaaraa kun ammoo uffannaa raayyaa ittisa biyyaa Koloneel Abiyyi takkaawwa makalaakayaa kanatti uffattee isaaniin fakkaattee seente Oromoo dhooyitillee jedhani. Mee kanallee nu himi. Kunillee dhugaadha. Uffata makalaakayaa uffatanii makalaakayaa fakkaatanii uummata kana sheenanii uummata kana irratti tarkaanfii fudhatuudhaaf jarri qophaa'ee waan akkasitti hojjetamedha malee waan yookaan makalaakayaa qofaa miidhee waan kana raawwii adda addaa
ummatarratti raawwatuudha bakka ummanni dagatee yookaan makalaasayaadhaa waan akkanaatti gahee akka bira darbuu danda'utti sheenaniituma ummatuma nagahaa ummata qulqulluu jaaloggaa shanii jaarsolee mandubboo qeetti hafte maraataa nama jalaa dabuu hin dandeenye warra sammuu hin qabne warra kanarratti tarkaanfii fudhataa jiranii waan baay'ee nama gaddisiisa. Oromoota amma ajjeefaman kana kan maqaan beektan yoo jiraate nuu himtu ammoo impaayar Itoophiyaa kun gaafuma jalqaba qara Oromiyaa cabsuudhaaf lafaa kaatu jalqaba hawaasa Oromoo Walloo irratti duula bante arras sirna kolonii impaayar Itoophiyaa Oromoof Oromiyaa irra yeroo bubbulchuudhaaf karoorfatanitti adda durummaan hawaasa Oromoo Walloo irratti duguuggaa sanyii hamaa geggeessaa jiranii. Isa kanatti mee furmaata godhuuf maaltu fala Oromoon attamii wal quba qabaattu attamii walii dirmatu attamii qabsaa'uu qabdii irratti mee sila yaada keessan osoo nuu qooddanii. Oromoo wanni gochuu qabu lafa jiru akka diinni lafaa Oromootti argee kana lafa jiru dhaabbatee ofirraa waan kana yoo buqqisee lafa ofirraa kaa'e malee akka furmaanni jirre hundinuu biyya wanni dhalata Oromoo ta'ee amma immoo sanirratti waliigalteedha waliigalanii uummanni Oromoodhaa lafa jirurraa dhaabbatee wal gargaaree waan kana falasaadhaa akka barbaadu sana hin gaafanne. Bareedaa dhagaa akka Oromootti hawaasa Oromoo Walloorraa shira warra nafxanyootaa takkaa'uu murna Amaaraa kana akkasumas ammoo ammeenya takkaa'uu jibbiinsa isaanii akka Oromootti saba Oromoof qabani Oromoo kaanirra isintutti dhiyeenyaan beeka warra kana waliin gara fuula duraatti Oromoon biyya tokko keessa jiraatu ni danda'a. Takkaa'uu galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa impaayar Itoophiyaa dimookiraatessuudha moo Oromoon kan inni qabsaa'uu qabu biyya isaa Oromiyaa wala boonfatuuf ta'uu qaba laatame kanarratti yaada keessan nu qoodaatii asuma irratti xumuraa. Oromoon waan kanarratti ka'ee lafa jiru dhaabbatee Oromiyaa walaba taate jaarrachuuf itti qophaa'uu qabaan jedha. Kan maasarata san dhageessine gara kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo hona kamisiitti bilbiluun lolli Oromoota Walloo irratti walitti fufiinsaan gaggeeffamaa ture erga wiixata darbe takkaa'uu caamsaa bultii 17 aga arraatti bifuma wal fakkaatu osoo hin dhaabbanne itti dhufee jiraatu isaati kan Oromtichi kun dubbate. Akka waliigalaatti ammoo sagantaa keenya guyyaa har'aatiin gara kibba Oromiyaa godina Booranaa Oromiyaatti bilbilee ajjechaa suukanneessaa Oromticha maqaan isaa Galgaloo Waaqoo Galgaloo jedhamu irratti hidhattoota mootummaa Koloneel Abiyyiin caamsaa bultii 17 raawwate qoratuuf gara Oromiyaatti bilbilee odeessa guutuu arganneef gara lixa Oromiyaattis bilbiluun godina Wallagga lixaa hona Boojjii Birmajii keessatti dargaggoo Oromoo ola deemaa Gammachuu Malaakuu irratti ajjechaa raawwateef gochaa suukanneessaa maatii isaaf hawaasa Oromoo naannoo sanii irratti raawwate akkasumas lolli amaan Oromoota kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo keessa jiraatan irratti gaggeeffamaa ture guyyoottan muraasa asaanaan kan ammoo walitti fufiinsaan gaggeeffamaa jiraatu irratti odeessa guutuu bakka sadinittuu bilbilee arganne isiniif dhiyeessaa armaan baaneera. Oromoonni immoo odeeffanni kunniin sadeen ammoo dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irrattis waan dhaammataniif waan dubbatan qabu. Innis galma qabsoo bilisummaa Oromoo kamaa isaa kan walabummaa Oromoo.